Gurbaan kunoo adaraa seera seera sodaadhu. Seera hoo sodaatte mooraa kanan seenu. Abbaa Firuu maali maal jechaa jirtu? Maal jechuudha? Kanan isin seenne eessan seenaree? Hin beeku isa. Sababa natti taata kun. Ol hin seenis sitti himeera. Maal jechaa jirtu? Naaf hin galle. Sababbiin ani seenne maalidha? Yoo didde seera biran deema kun. Kanuma. Maarree deemaa. Seerri isiniif abbaa ta'e anaaf abbaa binneenaan ta'u. Seerri hunduma keenyaaf wal qixa. Maarreen ilaalla. Na goyyoomsitaa gurbaa? Homaan fiduu dadhabaadha jetteeti na goyyoomsita? Waan dubbachuu barbaaddan ifa naaf godhaa. Anumaayyuu naaf galan jiru. Maali gurbaa ati hin saalfanneen akkana? Maaltu na saalfachiisa? Waan ana hatetu jira moo? Hannan caaluu kun maaliin jedha? Ija ashaboodhaan dhiqattee natti haasoftaa gurbaa? Maal ta'a amma dubbii naannessitan? Waan taatan yoo seeraan natti himtan maal qaba? Gurba nan nan arrabsi. Sitti meera kunoo nan arrabsi. Seera sodaadhu sitti meera. Adaraa seera. Tole maaltu bade? Qarshii isiniif kenne mana immoo dilbata isiniin gadhiisa isiniin jedhe miti? Ammas moo? Ammas na sobdaa gurbaa? Maaliin sobe? Ani waanan sobe tokko iyyuu hin qabu. Qarshii firiitti kenneera hin jenneet? Maarree maaltu bade ree? Itti kenneera. Natti hin kennine isiniin jette moo? Ahaa, amma immoo mucaa koo sobdu gochuu yaaddee? Inni kaan sii milkaa'uu didee jennaan kanaan dhufte? Natti hin kenninee jechaa jirti miti intalli? Eenyu? Firii immoo? Akkas isiniin jette? Ani garuu itti kenneera. Ahaa, mucaa kootu sobduudha kaa? Ani hin beeku. Ani itti kenneera. Waamaatii wal fuulduratti nu gaafadha. Akkasii? Eeyyee, sanummoo ofii ishiitti dhuftee balbala rukuttee narraa fudhatte. Sirumaa moo? Intalumti koo moo? Ishiitu soba jechuudhaa? Waamaa ammuma mana fuulduratti gaafadhaa. Tole, mana barumsaati haa dhuftu wal fuuldurattan isin gaafadha. Inni kun isa dhuma. Har'a mooraa koon bultu. Tole, akkuma jettan haa ta'u. Amma galuu? Tole galatoomaa. Gurbaa sun dhufe? Eeyyeen amma seene. Koottam amma immoo waan inni jedhu laalla. Kenna amma waan gootun ilaalaka. Ana firuu jibbuun gatii akka nama kafalchiisu beeki. Gurbaa gurbaa kottu bahi kottu. Dhuftanii? Ee dhufe firii kottu. Seenaa kaa mana? Intaa maal hojjettan dhuftu? Dhufe abbaa. Firii kaleessa galgala qarshii narraa fuutee turte miti ati? Eenyu ani moo? Hin maraattee mucaa qarshii maali? Ilma ko maaluman jedhe ati addaggee anumallee saalfattu? Dhugaa firuu sitti hin kennine? Abjuun natti kennuun ooltu. Eessatti natti kennite? Dhuguma sitti hin kennine firuu? Kan mucaa kakachiisaa natti hin kennine siin jettee miti? Maal godhettaan? Amma lafa laaluu kee dhiisiitii qarshii koo naa kenni. Waaqa sodaadhu kunoon sitti hima. Dhugaa firii sitti hin kennine. Akkana jaar. Gurbaa xiqquma isheellee na kabaje malee. Eessatti kabaja beeka? Osoo beekee akkana godhaa? Beenoti nan dhufa. Tole. Hodhaa kunoo qarshii keessan. Fidas. Dursa hambifachuuf turte? Mana koo immoo boru ganama naa gadhiisi. An akka kee ta'uun barbaada. Kunoo sitti hima. Tole, yoon argadhe nan gadhiisa. Yoon arganne hoo? Garuu abbaa firuu, daandii irratti hambaa aree? Qarshiillee ta'u dabalee hangan gaafa argadhutti tura malee. Ahaa, amma immoo mana koo narratti gurguruufi? Eenyu? Ani moo? Hin beeku isa. Sitti hime kunoo. Maal yaa Waaqayyo jibbi hanga kana ga'u? Jireenya koo kanarra du'a wayyuu? Maali garuu hammeenya mana ga'u? Maalan ishii godhe nan jaaladheen malee? Deebiin jaalala koo maaliif kana ta'e? Nama kan koo hin taane irraa maaliif jaalala na qabsiiste yaa Waaqayyo? Maaliif? Hello Tole, nagaa keeti? Maal maal taate rakkoo jira moo? Eenyu? Kennaa moo? Maal maal ta'e? Dhugaa jedhi kaa. Eessa jira ree amma? Tole yoosoo amman deema. Cufee amman deema. Ijji kan kee kuulaa ilkaan kee cabbii si argee gaggabee laphee koo qabii badaalaan miidhini na malii mana dhokadhee dhufee tan si wajjin bula bareedduu biyya koo wajjin haasofna akka Kennaa? mi'aawu jaalala Kennaa? beeksota gaggabaan qaba gaggabaan qaba Dhaabbadhu na eegi. naan akkaataa qaba akkaataa qaba samsammaa lafti dukkana lafti dukkana shaamaa kee jala kubbana. Na eegi siin jechaan jira miti? Nagaa keetii kennu. Mhm, Maal taate kennu kun nagaa naan hin jettu? Okay. Inni kun immoo maalidha? Yes, haasofte. Ay jaallanne tokkoffaadha mati. Tole amma maal si gargaaru? Har'a naan miti gargaarsi kan barbaachisu siini malee. Inni kun immoo maal jechuudha? Jechuun koo waa malee callina jilaan jenne jedheeniin. Waan taate natti miti furmaata itti barbaanna. Furmaata akkamii naa barbaaduuf? Atumti rakkina kee natti himi malee sekondii tokko keessatti furmaata itti argadhaan. Maali? Eenyuun na seete? Jaallannee dhaaman. Tole, furmaata namaaf kennita jechuudhaati? Sirriitti malee sirraa kan eegamu amanuu qofadha. Yooma keessaa ba'uu diddellee dhiibeen keessaa si baasa malee akkasitti sinniisan. Hoo, atoo nama addaati. Guddaa galatoomi. Afachu dursa furmaata sii kenneen walumatti na galateeffatta. Hin jarjarimmee? Jarjaraan re'ee noru jedha warri keenya. Hoo, amma maaliif na dheebessita garuu? Dheebochuun gaariidha. Gaafa dheebottee dheebuu baatu mi'aa isaallee hin bartaa. Mammaaksaan baastu atoo. Warra irraa dhaladheetu na barsiise kaa sammuu. Tole, xumurtee deemuu amma? Nagaa naan jedhi deemi kaa. Hangammaa nagaa naan hin jenneem. Nagaan kan waaqaati maal rakkoo qabu? Tole, nagaa keetii? Siif jira. Garuu akkasitti hin turre kanan barbaade. Maal jechuudha? Nagaanis istaayilii biraa qaba moo? Eekaa sirriitti malee. Tole. Kan akkam akkamiiti isaan? Mee natti himi. Aniyyuu baruun barbaada. Ati barataa qaxalee turtee jechuudha. Barumsaaf ni ariifatte. Uff! Maaloo dubbadhuu fiximee. Kunoo akkasitti kaa? Achi of danda'ee dhaabbadhu. Ati amma natti hin jenne? Dursa iyyuu natu balleesse. Nama akka kee kana waliin dhaabbadhee haasa'uu hin qabuun ture. In turti malee harreen kan waraabessaati jedhan. Kennaa akka amma bakka dhaabbadhu kanatti na dhiistee deemtutti naftu. Bor harkuma koo irratti kufta. Jaallannee koo maaloo dhiifama naaf godhi. Akkati jettee luka koo irratti kuftu hin godhu taanaan ani jaallannee miti. In argitammoo. Uff, ishiin kun immoo zirti. Kennaa Himi. na eegimee Uff, na argite immoo. Maal taate na argitee boodatti deebite? Lakki, si argee osoo hin taane gara manaa deemuu waanan barbaadeef. Jalqaba maaf dhuftee amma maaf deemta? Kophaa kee yoo ta'uu barbaadde immoo anis hin jeequ. Lakki, rakkoo hin qabu. Ati taa'uu hin dandeessa. Ani gara manaa deemuun qaba. Ihii, Maaliif sin jeequ sin jedheem? Saniif miti. Deemuu waan hin qabuuf. Tole akkas taanaan hamma daandiin adda nu baasutti wajjin deemna. Maal jechuudha? Maaliif? Jechuun sababbiin isaa hoo? Sababa homaayyuu hin qabu. Kanaaf maaliif wajjin deemna ree? Mhm, Amma hubadheera. Durayyuu na arginaan galuuf kaate malee jalqabaayyuu as turuuf dhufte miti. Lakki. Kennaa dhugaa sin jeequ kootu taa'e moo siif deemu ani? Tole, garummaa haasa'uu hin barbaadu. Tole sitti naasa'u. Ni ta'a.